Yeroo ammaa kana applikeeshinoonni bilbila namaa butan yookiin xalafan dhibbaatama jira. Kanaaf beekamtii keessan malee yookiin hayyama keessan malee abbaan barbaade bilbila keessan xalafee yookiin butee wantoota isin bilbila keessan taasisan hunduma isaayyuu argachuu ni danda'a. Kana jechuun fakkeenyaaf viidiyoon guyyaa guyyaatti bilbila keenya irratti waraanu akkasumas sagaleen bilbila keenya naasofnu yookiin karaa bilbilaa haasofnu miiseejiiwwan yookiin chaatii sooshaal miidiyaa garaagaraa isin taasisnu kamiyyuu namni tokko duuba keenya taa'ee beekamtii keenya malee bilbila keenya irraa guutumatti fudhatee hordofuu ni danda'a jechuudha. Keessattuu fakkeenyaaf namni nama tokko shakku yookiin namni jalallee isaa shakku yookiin hiriyaa isaa shakku tokko haaluma salphaadhaan bakka fedhe taa'ee bilbila nama sanaa jechuudha. Butee yookiin xalafee wanta namni sun bilbila isaarra taa'isu hunduma isaayyuu daqiiqa tokko osoo jalatti hin darbiin jalatti darbiin hunduma isaayyuu argachuu ni danda'a. Akkasumas immoo waan nama dhibu osoo ati hin beekin bilbila keenya namni tokko duuba taa'e jechuudha viidiyoo si waraabuu danda'a. Jechuun bakka ati jirtu viidiyoo si waraabee maal gochaa akka jirtu si baruu ni danda'a. Akkasumas immoo sagalee kee waraabee maal akka sa'aa jirtu maal akka gochaa jirtu yookiin akshinii akkamiirra akka jirtu guutumatti appilikeeshiniin adda baafachuu ni danda'a. Egaa appilikeeshinoonni kan hojjetan dhibbaatama jira. Kanas immoo akkuma ragaan garaagaraa agarsiisu googilii irraa dandeessa. Namoonni yeroo ammaatti appilikeeshinoota bilbila xalafan yookiin bilbila butan yookiin bilbila haaqoranii hedduutu yookiin namoota hedduutu fayyadamaa jira. Kanaaf isinis yoo bilbilli keessan butameera ta'e yookiin namni duuba keessan taa'e viidiyoo isin waraabaa jira yoo ta'e sagalee keessan dhaggeeffachaa jira yoo ta'e chaatiiwwan isin bilbila garaagaraa irratti gootan fakkeenyaaf miseenjerii irratti, iimoo irratti, telegiraam irratti kan biroo irratti haa ta'u wantoota akkasii kan isin taasisan namni biraa duuba taa'ee hordofaa hoo jiraate akkamitti beektan akkamitti adda baafattan. Egaa har'a appilikeeshinii kan adda isinii baasuun isin agarsiisa. Akkuma appilikeeshinoonni bilbila namaa xalafan yookiin butan jiranillee kan isa kana adda baasu jira. Egaa appilikeeshinii adda isin agarsiisu kuni bilbilli keessan butamuu dhabuu yookiin duuba taa'ee bilbila keessan hordofuu dhabuusaa adda baasa waan ta'eef appilikeeshinii kana baay'ee fayyadama. Akkasitti fayyadama isaanii baay'ee salphaadha. Ittaansee akkaataa itti fayyadama isaa siintan agarsiisa. Isin immoo liinkiin isiniif kaa'e irraa deematoo appilikeeshinii kana buufadhaa bilbila keessa irraa qabaadhaa. San ta'uu baannaan riiskii guddaa keessa jiru yookiin immoo tarii rakkina cimaa keessa jiraachuu danda'a. Guutumatti wantoota nuti taasisan namni biraa hordofee tarii wanti kun rakkinaaf nu saaxiluu danda'a waan ta'eef kanaaf itti fufnee walii wajjin ilaalla. Na duuka bu'a. Jamtoota hordoftoota keenya egaa akkuma jalqaba isiniin jedhee namni tokko duuba taa'ee bilbila keessan butee yookiin xalafee yoo isin hordofaa jiraate akkamitti beektan? Appilikeeshinii isa adda isiniif baasuun isinitti agarsiisa. Liinkiin isiniif kaayirraa deemato appilikeeshinii kana buufadha. Erga buufatanii akka kana fakkaata erga buufatanii booda ni bantu. Appilikeeshinii kun aantii ispaayidha yookiin immoo appilikeeshinoota yookiin bilbila namaa butan yookiin xalafan guutumatti namatti hima yoo wanta akkasii jiraate jechuudha bilbila keessan irratti. Egaa akkuma wantan kennuu filannoo lama qabdu filannoo jalqabaa irratti kennuu enabil kan jedhu jira. Egaa halluu diimaadhaan jira kennuu asitti barreeffamoota asirra jiran kun waan appilikeeshinii kun hojjetudha. Gabaabumatti barreeffamni kun maal jedhaa? Namni duuba taa'ee jechuudha appilikeeshinii wayiitiin yookiin siistamii wayiitiin bilbila keessan kana buteera yoo ta'e isin hordofaa jira yoo ta'e sagalee keessa waraabaa jira yoo ta'e viidiyoo isin waraabaa jira yoo ta'e duuban dhokatee bilbila keessan kanaan bilbilaa jira yoo ta'e wantoota akkasii sana yoo jiraate isin itti hima jechuudha. Egaa isa kanaaf akka taasisu appilikeeshinaaf ni hayyamna asirratti waayee taappi diteekshiniis diseebildedha. Isa enabil jennaan erga enabil jennee ni hayyamnaa fi kennoo gara halluu magariisatti jijjiirame amma appilikeeshinii gubbaa keenya irratti aaktiivii ta'uu nootifikeeshinii illee nuu dhufaa gubbaarranii. Egaa amma banneerra jechuudha hayyamneefirraa kennuu asirratti akkuma argitan nootifikeeshiniin dhufeera. Nootifikeeshinii appilikeeshiniin kun banaa ta'uusaa jechuudha. Egaa ittaansinee seetingii keessa seennee wantoota barbaanne akka fedha keenyatti sirreessuu ni dandeenya. Kennoo asirratti filannoowwan baay'ee jira. Filannoo kanneen hunduma isaa yoo banne baay'ee gaariidha. Fakkeenyaaf diteetti koo riikardingeedha jalqaba irratti yoo namni bilbila keessaniin yommuu bilbila haasofatan waraabaa jira yoo ta'e akka isin adda baafattan isin gargaara yookiin immoo miiseejii asirratti riikardiin kan jedhu isin dhufa waarningii gubbaa kanatti jechuudha. Gubbaa bilbila keessan irratti ni dhufa iskiriin irratti. Akkasumas immoo fakkeenyaaf saawundi alertii at iivintii jedha. Fakkeenyaaf sagaleen garaagaraa bilbila keessaniin duuban to'atamaa jiraata yoo ta'e isinitti himaa loogii iivintii diteekti kool hidinii fakkeenyaaf amma appilikeeshinii akka ispaayitaa namni duuba taa'ee bilbila keetiin bilbiluu ni danda'a. Osoo ati hin beekin viidiyoo si waraabuu ni danda'a. Sagalee kee waraabuu ni danda'a. Wantoota ati gochaa jirtu viidiyoo waraabuu danda'a. Wantoota akkasii isinitti hima waan ta'eef kanallee bana olmoos hunduma isaa yoo bantan isin fayyada jechuudha. Egaa erga bantanii booda fakkeenya namni duuba taa'ee bilbila keessan waraabaa jira yoo ta'e wanta kamiyyuu taasifamaa jira yoo ta'e asirratti waarningii isiniif jedhachuudha. Waarningii asirratti ni argattu.
Egaa yooyyuu wanta akkas hin jiraanne pireedii kaalii jechuudha yeroo ta'e daqiiqa muraasa sa'aatii muraasaan akkuma isin ajjeessu godhatanitti bilbilli keessan nama biraatiin to'atameera jedha hin to'atamne jedhee meeseejiin gubbaa kanatti isiniin ni dhufaa. Kanaafiyyuu asirrattuu argaa jirtan dhufaa dhufaa ture gidduu gidduutti kana jechuun bilbilli kee hin buutamne kan jiru jechuudha meeseejiin suni. Kanaaf akka sanatti bilbila keessan guutumatti namni biraa butuu dhabuusaa yookiin xalafuuf xalafuu dhabuusaa haq ta'uusaa guutumatti ni to'attu jechuudha. Yoo appilikeeshinii bilbila kee irraan qabdu yoo ta'e namni sagalee kee waraabee viidiyoo si waraabee bilbila keetiin bilbilee waan bilbiltuudha waan taasisu dhaggeeffatee waanuma tokkoyyoo wanti beeku tokkoyyoo hin jiru guutumatti chaatiiwwan ati duuba bilbila keetirratti taasistu hunduma isaa yoo to'ateef to'achuu jechuudha. Kinoo asitti akkuma argitan arga fidaa jira jechuudha kinoo asitti jala kanatti egaa dafee balleessa malee fidaa jira asitti egaa asin arguu dandeessu bilbila keessatti akkuma buufatan impireeshan arguu dandeessu waanta inni fidu kanadha. Appilikeeshinii bilbila keessaa irraa qabaadhaa hin qabdu taanaan riiskii keessa jirtaa namni waan barbaadu gochuun bilbila keetiin kanaaf buufadhu bilbila keetirraa qabaadhu itti fayyadamu isaa baay'ee salphaadha iddoo ishiin qabattu baay'ee salphaadha egaa buufachuufis baay'ee salphaadha wanti sirakkis hin jiru piliis gorsadha appilikeeshinii bilbila keessarraa qabaadha isiniin jechuun barbaada kuni gorsa kooti egaa barnoonni keenyaarraa kana fakkaata yoo barnoonni kosii tolee immoo nama biraatiif illee sheer godhaa hiriyoota keessanillee haa fayyadu nama biraa irraallee haa ga'u yoo jettan sheer godhaa laayik godhaa isiniin jechuun barbaada barnoonni kuwarraa kanuma turtii gaarii naaf qabaadha.